Mo biyatenya Africa, Ethiopia, Oromia, yeah, current situation. Hala yero waan amma deemaa jiru gartee tan amma ijoo dubbii tan amma deemaa jiru tanarraa xiqqoo asooyinaa seenaa fayyaadaya kun egaa Jamaal Aliiti warreen amma laayifii seenee Facebook irratti haasee galatooma sinin jenna yaa caffee raammisii fi falmata kasumatti warreen jara komentii gaariidhaa fi hamtuu kan tanis galatooma akka bareedatti haasoni xumurani akkas jenna Facebook irra sila TikTok turre wayyaadha maaliif option hedduu qaba sanis itti dhufna TikTok dhiifneef turre maaliif namni irra guddaan kan yaa'if seenaa kan wahuma gaariif seenaa irra guddaan magaalaa namni hundi gartee maraataa fi fayyaa waliin laaqameeti jechuudha achi dheeyxee akkuma tasaatti illee lafa godhatte naaf lafa godhatee dhagaa fudhata jaaniituma namuu si hafarsa kaniifuu jara keenya seenaame wahalleefuu seenaa wahalleefuu seenaa sininjaa seenaan sininjaa obboleeyyan kiyya seenaa yes egaa ni jalqabnaa seenaa warreen na daawwattaa jirtan akkumaan amma dura ibsatti kanneen nama balaaleeffattaniis kanneen nama deeggartaniis lachuu hulaan banaadha garuu wanni irratti haasoynu waa'ee keenya qofa waa'ee maali wanni keenya waan waliin qabnu oromummaa biyya waan walii qabnu irratti haasoyna jechuu kan mee sagaleen tiyyadee dhageeffamti takka naa barreessaa takka naa barreessaa please takka naa barreessaa yeroon qabnu takka naa barreessaa please sagaleen tiyya ni jirti yes faarsee bula faarsee bula yes ni jirti sagaleen galatoomi akkasii sagaleen ni dhageeffamti warreen mee sagaleen ni dhageeffamti wayyeessaa gaa nama tokko bichaan arkee namni hin arkee nama tokko bichaadha mee sagaleen tiyya akka dhageeffamtu Aliyyi Adam bichaadha galatoomi Aliyyi Adam nama tokko bichaadhaatu sagaleen ni dhageeffamti jee takka barreessee kan biraa please yes Anwar galatoomi Bahar galatoomi yes akkasii sagaleen ni jirti jechuudha obboleeyyan kiyya waa'ee dhuunfaa namaatiin gabbaanii dubbachaa jiru waa'ee oromummaati waa'ee biyyaati waa'ee waan waliin qabnu irratti dubbachaa turre namni kun mirga qaba waan deeggaru kana deeggaruu irratti mirga qaba qabsoo namni nutti himu an fakkeenyaaf qabsoo kana deeggarii san deeggarii jee namni nutti himu qabsoon nu hundaafu gara atiitti amantetti deeggaruun akkuma amantiiti garaagarummaan qabu garuu waan waliin qabnu irratti oromiyaa biyya akkasumatti Itoophiyaa nuti abaaboon teenya eega gabrummaa jala kufte booda naman xuyne qabsoo goote qabsoon isaan godhan san nuttiis dabarte oromiyaa barbaannaa oromiyaa abaaboon teenya san hin arkatin yookaan immoo sirna walqixxummaa sirna wajjin walqixxummaan jiraachuu biyya san keessatti eegan arkatin qabsoo goote gabrummaa jalaa bahuudhaaf qabsoo goone abaaboon teenya qabsoo goote kanarratti obboleeyyan kiyya oromiyaa barbaaduu irratti osoo qabsoo godhanii osoo oromiyaa san hin arkatin duniyaa tanarraa dabran rabbi rahmataa godhuuf hunda isaanii guutumaa guututti kanneen kutaa hunda keessaa qabsoo godhaa turan nama miidhuu irratti osoo hin ta'in ifiif gabrummaa jalaa bahuuf qabsoo godhan hunda isaanii kan kutaa hundaa akka amantii isaaniitti namuu akka amantii isaaniitti
abaaboteenya tan islaama tan kristaana tan waaqifata hunda fuuli rabbi ta'u rabbi rahmataa godhuuf kaanis biyyee irraa sablisu akkas jennaachu kanaafu oromiyaa barbaanna jennee Itoophiyaa arkanneechu Itoophiyaan tun tan dur balaaleeffachaa turre tan oromiyaa barbaanna osoo jennu Itoophiyaa bulchuu oromoon hin dandeessu maaliifoo namaami oromoon waan ummanni nu juusan maaliif ifirratti ragaa baana sabaa fi sablammii hammannee Itoophiyaa san bulchuu irratti maaliif wal nyaanna oromiyaas oromootu bulchaa jira naannoo oromiyaa kan ta'in maqaa Itoophiyaatiin ilma oromootiif bulchaa jira nigirtummaan dhandhaaramtutu maali nama keetii wajji wanni waan kana nu dubbisu waan oromoo irratti malee dhuunfaa tiimiteechu kanaaf arraan tana waan nama qaaneessu dalagaati Jawaar Mohaammed waan nama qaaneessu ifiif dalagaa gizee gabbaanee waan oromummaa dubbannu dheengadda gizeeniif falminu gaafa nuti hoggantoonni keenya gizee hidhamu gizee qeeroon akkas sossoinsa gootu namaan nu ergeetiin kafalmannu qabsoo waliin qabnu biyya waliin qabnu gootawwan keenya kanaaf sagalee taanee turre arrammoo wanni san waan hin jirreef ummata diina nurratti bobbaasaa jiru ummata oromoon biyyan bulchitu የጋላ መንግስት ማጥፋት አለብን ኢትዮጵያ የጋላ መንግስት ናት ጃኒ ወሪ ገበኑ ኑቲ ዱላ ጅሩ ከና ዱላ አባቹ እንድልቀማቹ ከናፍ ኦበለየኪያ አራስ በሩስ ጆሌ እርገኒ ኑቲ ዱላ አበናን ሲያሳን ዱላ አበናን ጆዋር መሐመድ ጆሌ እርግቴ ጨፌራምስ ፈልመታ ጀማል ሊፋቱ مرياتي ها جوار الجيسو ديما يتي جولي نترقتي درقانا ترقتي جولي نترقتي وانا كنا قوتايتو وانا اتقوتوس وري بيخو تكا تكا اللي بغايجر ان بيخو ان سجلاسين ديمن ان نافت وليس اكا المو ورمو تقوت ات ورمو سي كبساو سي سجالتو وغا حقا كفجي بكان جروس دي قرو ملي ان سيو جينيس وانا تدلي يدون بيخو ammoo garuu warreen si wajji waan akkanaa godhu niin beeku kanaaf gabbaata joollee ergitee joolleen caffeeraammisii fi falmataa fi jamaalaliitu mootummaa Itoophiyaati wajjoor mari'atee Jawaar Mohaammed akkana godhuu deema ajjeesuu deema akkana jettee joolleen gabbaatee guutubattu wanni kun akka heera North Americaatti akka wanjalate akka badii guddoo ta'e akka beeytan asumaanin dhaamsasini dhaamachuu hawaasa keenya dhageeffadha kijibaa miti kaleessa viidiyoo akkasiitu waraabanii gadhiisan haasaa oolanii joolleen gareen isaanii ergite dubbiin yoo dadhaban nama chaalenji godhu siyaasaan nama chaalenji godhu nama dura dhaabbatanii ta'anii chaalenji godhu ifii poolitikaan kufanii hawaasa isaanii jala hafanii deemanii qe'ee gandaa dhaqanii qe'ee ummata keenya jibbu warra kaleessa joollee teenya fixe nam dargaggeessa qeyroo 5,000 ol nama keenya itti akkaan jee dubbadhuun qabu kanaaf ani wanni dubbachaa jiru amma hawaasni oromoo beekuu qaba kijibaami wanni jechaa turu kun viidiyoo gadhiifame warreen dhageeffatin dhagayaa kuno viidiyoo joollee erganii maqaa keenya dhawanii waan akkana odeessa maaliif ajjeefna dheengadda waa godhuufi turre ammallee obboleessa keenya Jawaar Mohaammed kana sababa godhatanii ummata kana kanatti afaan qabsiisuu barbaannaa kanaa miti kana daraniitu fida hin callifnu waa'ee biyyaarraa Abiy Ahmed Prime Minister Itoophiyaa waan bareedu dalagaa jira biyya guddisaa jira biyyan saamne isini warri biyya guddifne warri biyya saamu akka wayyaaneetti biyya guddiftanii beeytanii hin beeytan hawaasa maaliif shoora keessitan namni kun nama biyya guddisaa jiru haqa biitii Itoophiyaa baanan kan garagaraan biyya keessatti wanni lolli
nyamnyamin biyya keessa garagaraatti jirtu asiin Tigraay asiin naannoo Amaaraatti asiin naannoo Oromooti kun hundi osootti jirtu biyya sadarkaa kana guddisaa jiraachuu kun faarsee bulaa miti kun dhugaa isi warrin shooror keessitee bulaa warreen arrabsaa bulaa shooror keessaa bulaa shoororkaa yoo kaate malee warri kiisni isaaniitii fi riskiin isaanii jirre biyya shooror keessaa jirtan jechuudha. Bariyan kiyya wanni inni dubbachaa turu sun waan sirriiti. Ijoollee xixiqqoo ergitanii warreen Juhar Mohammad fi warreen Juhar Mohammad wajjin waan akkana yaadu ni beeyna gabbaanin maqaa takka takka dhawteenya takka takkatti haa wannimma ijoolleen isin ergitan tun dubbiin bikkaa qabattu. Gafeeraan misii fi falmataa fi jamaalii kanneenitu maarreedha. Juhar akkana godhuu deema akkana ajjeesuu deema akkan bar viidiyoodha mucaan waraabee bar gabbee ijoolleen inni ergu ijoollee isaan ergan dargaa isaaniiti hin jiru. Akkaataatti nama jeesanii mootummaa shooror keessanii tana nama gartee biyya keessa beekamaa nama hawaasni jaalatu nama beekamaa laalladhaa nuti beekamaa miti angama kiyyaan beekamaa miti ani Oromoon jaaladha malee ani saba kiyyaan jaaladha biyya tiyyaan jaaladha gabrummaan jibba waan abaaboon tiyya na barsiifte waan qabsaa'onni na barsiise qabsaawaatiin ture kanaafin gabbee dubbadha malee beeyis anna beekamaa miti anna mawaa takkaa miti maaliif situqa siifiin falmaa ture wanni ati gabbaatee mootummaa deeggaran jechuudhaaf gabbaatee waan akkanaa ijoollee xixiqqoo nutti ergituuf hin jiru siifi gareen ta'e warri garee ta'eeti warra dogongora keessa sinaqu ni beeyna warra akkanaa waan hojjetu warra siin marsee jiru warra yeroo hunda siin marsu warra dhokatee taa'u warra gabbee waan akkanaa dalagu ni beeynatu keessaafuu takka takkatti dubbiin akkana yoo deemte hunda keessanuu takka takkatti arraas boruus mootummaa ni deeggarra arraas boruus mootummaa ni deeggarra mootummaan waan gaarii godhaa jirti ijoolleen teenya warreen ammaan tana sheer godhaa dhugaa dubbate kaleessaa si falmaa turan ijoolleen tun caffee raammisii fi falmataan dhugaa jirtu gabbaasanii kaleessaas falmaa turan arraas waan dhugaa jirtu harkaniiti dhugaa jirtu irratti dubbachaa jiran wanni isaan mootummaa biyya tanaa keessatti nama maqaan qabneen gabbaasanii nama erganii third party nama sadeessaa nama afreessaa san hundatti itti gaafatamu teessu biyya feete jiraachuu ijoollee nutti ijoollee ergitee caffee raammisii fi falmataa fi jamaaliitu mootummaa Itoophiyaatti hojii abiyyi hojii jaanii bara abiyyi hojii ol mareetanii Juhar ajjeesuu deemanii viidiyoodhaa jira jechuudha viidiyoo daawwalloo goonee gabbuufnee jirra garagaraa facaasaa jirra waan kana namni waan kana gabbee dubbate ijoolleen inni erge kun ijoollee inni ogguu haalis bobbaasu tanaaf jecha warreen waan kana gabbee dubbate itti gaafatamta ati kan Ameerikaa keessa jiru bikka feete biyya feete keessa jiraattus itti gaafatamta tanaaf warreen siifi gareen kee warreen waan kana godhu waa takka akkam finneen heerri biyya tanaa tanuma kanatti ijoollee ergitanii kaanis waa'ee sodaachisuudhaaf caffee fi falmataa fi garee biraa including myself Jamaal Ali waa'ee biraa waa'ee caffee irratti waa'ee muka goggogaatii fi jinnii kanaa sodaattifnettanii san ta'uu dhabnaan gara biraatiin dhuftanii jechuudha gara ajjechaatiif kana steeppiin tanaafuu jara keenya firraa dhiisa politikaan oguu qufte dhiisi firraa an dhugaan sitti hima an ammallee sin jaaladha fuulduraas sii fi abiyyiin nan walqixa garuu abiyyi kutee jira abiyyi jeerra jira ati lafa jirti abiyyi jeerra jira abiyyi Ahmad Prime Minister Itoophiyaa faarsuttiin jira faarsee bulaadha ani faarsuu dhugaan faarsuu jira dhugaan sitti hima abiyyi Ahmad jeerra jira ati lafa jirta lafa sanuu nagaan taa'uutin jirtu horofa laaqachuu jirta Juhar Mohammad deebitee nuu kana kawaaqee ta'ee hin jirre ijoollee xiqqoo nutti ergatee politikaalii fail akkas abiyyi Ahmad he's in the moon
right now. Ji'arra jira. Kutee jira siyaasan. Mootummaa addunyaatti hojjaaso. Namaatti hojjaaso itti ilaali. Faransaay dhaqee haasoo. Biyyoota gurguddoo hojjaaso. Kofluu miti kun. Hin koflin dhugaadha. Biyya tana osoonii fi ceemayni lolli dilli deemu san irra jiraachuu baatee dhugaa arra bittuun as hin jirtu. Nama quuduu qabaniif dheengadda balaaleffachaa turre. Nuti sabaa fi sablammii hammannee hojii jiraanna. Amaara biyya tan keessatti Oromoo sabaa fi sablammii Tigre hundi isaanii walqixaan jiraachuu qaban jee nu hojii keessatti naannoo Oromiyaattis naannoo hundattuu nu hojii jiraatu Amaara masaakina nu hojii jirus hin tuynuuti. Nuti wannitti kanatti heddummaanneef Oromoon nama jeesus najjeesi jennee najjeefnu ni ammanna. Kan taat Soomaaliyaa keessaa nu guusa miliyoona tokko nu gannaqee nuti biyya teenya keessaa akkasitti hin saafarsiifnu hin ajjeefnu. Tanaaf rabbiin nu barakeesse. Oromoo rabbii wanni si barakeesseef nama si jeesu ajjeeftu. Nama si guusitu. Wallahi bar alhamdulillahi rabbil alamin baga Oromoo na goote. Baga Oromoo na goote yaa rabbi. Wallahi lazim. Sabni biraa naggadachuu hin dandeessu Tigraay keessatti. Wallahi lazim. Eertiraa keessatti naggadachuu hin dandeessu. Biyya biraa naggadachuu hin dandeessu. Odoonii fi biyya heddumminaan qala qabaatanii biyya hanganaa qabaatanii biyya biraan nu saafarsiisan. Tanaaf ammallee garaa bal'adhaa. Rabbiin san keessa waasii kaya. Silaa dhabamte akka isaan Oromoo dhabamsiisu kaanitti Oromoon hin jirtu war. Tanaaf hammadha ammallee. Dilii tanamaatii miti rabbii. Rabbitti diliin daleen. Ni hammanna Amaaraas taanan sabaa fi sablammii hammannee Oromiyaa miti Itoophiyaa bulchaa jirra. Maaliif hinaafna? Gattaay Oromoon irraa Jawaar Mohaammed gattaay siigee politikaalii qubte bikki ati kalee oolte gi'a. Never ever nama duraan badii ati duraan hin qabne hunda fikkaafte. An dhugaan sitti hima. Badii duraan hin qabne hunda kan namni Jawaar Mohaammed gizee badii dalagu nama dalaguutu balleeysa. Garuu nama dalaguu balleeysa. Namni dalaguun ni balleeysa. Namni waa qabeenya waa godhu namni biraatu godhaa jira. Dhiisa nama Oromooti nama dargaggeessa irra lafaa ka'e paaltook irraa kaate. Qabsoon ati gartee daggala dheeyxee gootan jirtu qabsoo afaaniiti. Garuu waan ati godhaa turte sanitti namni takkaas dura dhaabbatan jiru Oromoon. Arrammoo namoota takkaas hin tuqin. Namoota takkaas bikka nuti jibbinu bikka Oromoon jibbitu. Bikka warri abaaboon teenya tan dhumte hundi jibbitu tuyte dheeyxe jechuudha. Bikka irraa dhufte dheeyxe. Bikki irraa dhufte eessa? Jaruu amma hojjaa soitu kana duraa dhufte. Oromoodhaan gaafa dhiifama. Bikkiin hin ture san sirrii miti. Yaa Oromooti jedhee dhiifama jettee gaafa Oromoo dhufte ni yaadatta. Fagoo miti. Amata 20 fi 6 biyya tana keessa jirra. Haga nuti jiraanne biyya tana keessa Noorz Ameerikaa keessa daasporaa cinaa keenya hin jirtu. Nutti dhufte. Nama ajaa'ibaa dhufe jettee ijoolleen si jalaa turte. Ijoollee teenya tana takka takkatti warreen si jalaa harcee arraan tana gaafa biyya dheexees if jalaa harcaaste meeqa beekna. Tanaaf ati ammaan booda joonii fi gabbaatee nama dhuufaattee nagee keetiin jiraatte irra huyyaa. Ani waa takka wanni na haqadhani jirtu dhagayaa tanaaf jara keenya wanni isaan nurra godhe wanni tana dubbannuuf gabbahaniiti gareen isaanii ijoollee xixiqqoo erganii waan hin taane dubbachaa jiran. Caffeeraamis falmataa Jamaal Alii Abiyyi wajji mootummaadhaa wajji wal mareetaniiti Jawaar Mohaammed ajjeesuu deemanii anaami kaje garee isaan ergan kanaa dubbachaa jira. Ijoollee inni ergu ijoollee isaan ergan kanaa jechaa jira. Isaa fi gareensaa maaliif nama ajjeefnuuti? Maaliif yaanna? Isa wal geenya. Waa'ee Oromummaa yoo tuqe dura dhaabbachuu siyaasaan afaaniin dura dhaabbachuu tanaalta akkaataa itti baran gartee waan takka guballeessuu deeman. Oromoon hundi quba qabaadha. Oromoon warri biyyaa
warri as jiru hundi quba qabaadhaa ogguu waan akkanaa godhan akkitti Hacaaluu Hundeessaatii fi gootawwan keenya hundi itti nyaadaman haala kanaa jechuudha. Waan ifii isaaniitti yaadan waan garagaraa gabbaanee nuti mootummaa tana deeggaruun mirga keenya. Amma booda qe'ee namaa dhaqee qe'ee ummata keenya fixu achiin hojii galaa na deeggara ammaas namni deeggaru hin jiru. Hawaasni keenya Oromoon akka jirtanitti kan fudhatu dhibbarraa harki 90 waan kan ni fudhata. Qe'ee ummataa dhibbarraa dhibbatti ni fudhata. Qe'ee warra kaleessa mormanuu raamuree dhaqanii wajjaasa'u qaaniin san hanga wanni san wareen san dubbiin san dhugaa taatu hin dubbannu jennee cal jennee dhugaa taate arraan booda ifiif kuffiste dhugaa jirtu kana deemaadhaa Hawaatii fi Wayyaanee fi Faannoo fi Eertiraa fi kanaa hojii qabsoo godhaa mootummaa Itoophiyaa tan Abiyyi Ahmadiin hoogganamtu tan Dr. Abiyyi Ahmadiin hoogganamtu ni jiisinaan kiyyaa mootummaan Afrikaa tan akka Ijiptii warreen silaa sadarkaa addunyaatti teknooloojiin guddatee jiruu dadhabee jalaafe humna Itoophiyaati ta Oromoon bulchitu kana cinaa dhaabbachuu qabna nuti hin deeggarru kanaaf jecha wannin isiniif dhaamu obboleeyyan kiyya irra deddeebise mee namoonni as jalaa yes dhugaa Abiyyi Ahmad Prime Minister Itoophiyaadha ji'arra jira Jawaar Mohaammed sittiin hima ati lafa jirta lafuma jiraachuu san keessaa osoo nagaan teessee osoo gabbaatee dubbachuu baattee egeedhaa baate cal jetteetuma teesse ijoollee namatti ergitee waan akkana haasa'u miti caluma jettee teesse kabajaan ta'e ni jirtu ture ifiif kabajaa fi dhorkitee gabbaatee nama mootummaa tana deeggaru xuxxuyxee warra waa takka keessa hin jirre masaakina waa takka keessa hin jirre akka biyyaa kana ba'a ifi kaaftaa jechuu warra ifi marsite wajjin yaada fudhattee namoonni si hojji jiru dogongora si naqaa jira ni hin beeka nama bitaa mirgaa kee jiru hunda isaanii warra sharri yaaduu malee hin beekne akkaataatti namni itti dhabamu akkaataa namni itti du'u mootummaa nama jeeftee nama hawaasni jaalatu jeeftanii mootummaa tana ceequ ni bartan nuti gaafa Hacaaluun du'u warreen amma ati wajji marattu kun Hacaaluun ajjeefne Jawaar Mohammediin nu hafe gaafa jennu du'a isaati irrattii fi siif anaannannee bowaa turre du'a Hacaaluu irratti warreen anaannatee gabbee keessaa tokko Noorz Ameerikaa keessatti biyya keessatti waa takka godhuu hin dandeenye biyya keessatti Faannoon mootummaa jala turte mootummaa osoo hin ta'in Faannoon mootummaa jala turte Faannoon Hacaaluu jeefte siifillee kaate ummata Hacaaluu jeesse san wajji arra dhaabbattee teessee ummata kaleessa toorchina godhe ummata kaleessaan huursoo keessatti osoo huursoon dhagin toorchina godhe keessatti wajji marachaa jirta jechuu wanni na balbalchu tana takkaas hin dubbanne haga jara kanaa maratiin balan nama toorchi ta'e Wayyaaneedhaan beeytu tana nama an nama qabsoo Oromoo keessa bar joollummaadhaan seenee barataa Nadhii Gammadaatii baran what are you talking about waa'ee Oromoo irratti bar si ol yoo qabaanne malee si gadi miti bar kuni dhugaa jirtuu sitti hima tanaaf ammaan booda ati nuu alattuu wanni kee kufee jira joonii fi ati ummata mataarraa muree Oromoo mataarraa muree Oromoo garsiisee Oromoon tana kuno duriis akkana maal fiddan jee hojii mari'attee biyya san kan jiraattu taate biyya san si hojii jiraachuu dhiisi rabbichi nuun nafin rabbiin achiin nafin garuu wanni akkasii yoo narra dhufte ifajjeesuun amantiitti jinaan kannitu malee ifiin ajjeesaa jechuu amantiitti jemmoo naan kannitu rabbichi nafin tanaan sin jaa tanaafu waan akkasii illee agartu manaam akkasii firraa dhiisi nututuku nutuyte wannimma personaalii animma rakkoo sirraan qabu annatuyte ma natuytan gabbaataniiti
maqaa kiyya namatti ergitee na tuyitan jechuu. Kanaaf ati isin nu tuyitaniif isin maqaa nu balleessaniif hawaasni keenya kan biyya jiru qeeroon dhumte san akkaataatti dhumte nama sheeneessa. Garuu mootummaa wayyaanee guutuu san irratti baga wareega hafalan. Garuu namni isaan kanaa hojii deemu isaan kanaa hojii jiru arraan tana isaan yaadachuu dhabu garee ummanni itti waan itti dhume san ijoolleen teenya itti dhumte qeeroon teenya itti dhumte hunda isaanii akka amantii isaanii irra biramtaa godhuuf arra garee sanii hojii taa'ee haasa'uun waan jara kan hunda nu yaadachiisa jechuudha. Ijoollee san hunda nu yaadachiisa. Garee isaan fixan hunda nu yaadachiisa. Wayyaaneen taanaanis faannoon waan fixxe. Kanaaf obboleeyyan kiyya wanni amma deemaa jiru waan badduudha jechuudha. Gareen ergamtee qabeenya Harargeettis dhuftu namoonni Minisootaa keessaa fi bikka biraatiinis jaaraman qabeenya Harargee muka jaanii jimaa jaanii biyya teenyatti heeraa fi seeraan gurguratanii walirraa bitatan. Period. Akkamitti qabeenya Harargeedhaa yookaan immoo uummanni Oromoo itti fayyadama jechuun biyya alaa tana fidanii kan amma duran dubbatin mukni akkana dhufee achiin marree dhaqee biyya san dhaqee shame on you. Nama Harargee biratti nama Oromoo biratti qaana'ootee jirtaati sittiin hima yeroon geesse. Waa'ee jimaa waa'ee mukaa jettee kan biyya teenya keenyatti qabeenya Oromiyaati. Qabeenya biyya alaatii miti qabeenya Ameerikaatii miti qabeenya daasporaatii miti kan biyya keenyatti ittiin fayyadaman Afrikaa keessattis arraas barus ol kaanee dubbanna awwaan san keessa hin jiru garuu waan qabeenya abaaboo teenyaati. Siyaasaa dhaguu quftee waan akkanaa tana hunda ooftanii jechuudha. Kana hunda ergaadha. Namni gabbahee waa'ee obboleeyyummaa qabsoodhaafis taanaan nurra falmen jiru annaa ol. Garuu dhugaa jirtuun dubbadha. Deemtanii waan akkanaa keessa seentan tanaaf waan Harargeedhaa waan Oromooti waan Itoophiyaati jiman sadarkaa bunaa fi inni itti wal qixaati gibira galchuu irratti. Taaksii galchuu irratti maallaqa galchuu irratti lafee duudaa Itoophiyaatii fi lafee duudaa Oromiyaa lafee duudaa Awwadaay lafee duudaa Dirreedhaati lafee duudaa Haramaati lafee duudaa Kombolchaati lafee duudaa Galamsooti lafee duudaa Oborraati akkas lafee duudaa Cirooti jimaa jechuun biyya teenya keessatti Ameerikaa keessatti I don't know. Ati immoo fiddeeti biyya silaatti wanjala fiddeeti namachi walii hite wanjala nama ta'ite siyaasaa ta'eetiif tolfachuu keeti. Garuu qaanidhatu. Waan Harargee waan Oromiyaa waan Itoophiyaa zalaalam si afaaniin ati caffeeraan mis qofaan deemtu. Oromiyaa Itoophiyaa keessaafuu Harargee akkas Awaashi gad biyya biraatis ni jira. Bikkee ati deemtuuf ilmaan Harargee kanaaniin dhawaadha. Kanaaniin mataa keessa dhawee akka mootummaan deeggarre godha. Kanaan si afaan kaan maqaa ganda saniitii fi bikka hunda warreen siihannu hunda takka takka beeknaa jechuun nutis. Adabattee taanyaan adabattee ilmaan Harargee biratti kabajaan qabdu lafaasi kaanee jirra. Kawaayee muka goggogaa jee lafaa ka'e. Yaa waylak akkasii sin jennaa obboleeyyan kiyya hawaasni keenya beekuun dirqama hawaasni Oromoodha. Hawaasni sabaa fi sablammii Itoophiyaadha. Yes. Long life Abiy Ahmed. Akkas jennamma. Yes. Abiy Ahmed Prime Minister Ethiopia umrii dheertuu jiraadhu hagamma jirtu kana daran jiraadhu. Namni maaliif rakkachaa jira? Amma Prime Minister Ethiopia Dr. Abiy Ahmed
gaafa ati buute eenyu biyya san bulchaa akkam taanaa jechuun jirnaa umrii dheertuu siyaa kan nu jennamma tan si balaaleffachaa turre tan kara khayri yes tan dogongoraa dhiifama tan dhugaatti qabnu moo dhugaa qabna tan ammoo dogongoraa dhiifama siin jenna ati bar nama dhiifama namaa godhu namni akka Prime Minister Dr. Abiy Ahmed Prime Minister Ethiopia garaa laafu inuman jiru silaa gareen tun nama beeksitiu nam meeqa bar nama Geetaachoo Raddaatiif bar dhiifama godhee wajjin taa'ee biyya bulchaa jiru wajjin nyaachaa jiru bar namoota meeqaan tam nama silaa dhiifama godhuuf hin taane dhiifama godhaafi jiru ati obboleessa kee cal jettee gaafa hidhaa baatee dhuftee galatoominuun jettee Jawaar Mohaammed galatoomaaf dhufte warri galatoomaa dhuf jettuun san keessaa tokkoon ture because falmuun ture gaafa hidhaa jirtu because sagaleen sii ta'u ture hangam danda'utti because gaafa Wayyaanee irraa takkaa qabsoon dhiifne idaa ala bullee qabbana keessa rakkoon nuti hoggantoota keenyaa hidhame jennee wanni godhaa turre san deebitee nuti amman dandeenyu mootummaa tana faarsuun mirga keenya mootummaa tana deeggaruun mirga keenya karaa kana qabannaan duula garagaraatiin ijoollee xixiqqoo nutti ergitee akkasi taate ni beeyna tanaaf jecha obboleeyyan kiyya nageettiin isin hin jaa baabaay walitti deebina jummaa gaarii